Guyyaa takkitti waakkachuu hin danda'u. Oh my God. Dhiisi gaa akkana hin godhini, dhiisi, rifachiisini. Akka Oromootti na jaalatu. Guys. Artistoota guys, artistii gizima argan itti fayyadaman. Gobanaa keessaa fa'aa osoo ta'e, Nasraa. Gizima argatan bichaa waa irra namaa buusee deeman Gobanaa gizee keessaa osoo marti. ta'e das na jedha. Garuu dhugaa dubbachuuf Oromoo matanatu waliin jabeessine malee Nasraan tun cimtuudha, dhugaa Rabbi. Waan jette, Oromoon Nasraa tuyxu warra waan Mayya, amani. hoos mayya, hoos mayya. Oromoon Nasraa tuyxu. Itti yaadee dubbatan miti. Warra dhugaan jaalanne itti cabsitii beektaa, dhugaa kana hin mirmirsitu. Warri dhugaan jaalanne dammoo, warri akkana saaksiidhaan piroomaksiidhaan akkana jiraatu, nama dhugaa dubbatu hin jaalatu. Nama ifaan ifa akkana nama deemu hin jaalatu. Gara kiyyaan dhugaa dubbachuu fi asumaanuu Nasraa yoo yaada kiyya ibsadhe, gara kiyyaani ani uummata dammatee asirra haasa'u irra asitu natti tola. Maaliifiyyuu dhugaa dubbachuuf na bira jiraatte fakkiisaa osoo hin taane, tokko tokko badiillee qabaachuu dandeessa. Hoo dhugaa dubbanne waan balleessitullee keessatti inuma qabda, garuu waan dubbatu tokko itti yaaddee dhugaa dubbata beekte, hin sodaattu abbaa feete. Kanaaf natti tolta. Akkasuma saba keetiifis xiqqoo amma ta'e dhaabbata, garuu nama akkas ta'e akkas ta'e jedhee damma dibu san irra Oromoon keenya ol kaasee faarsa, garuu nama onnee isaa keessaa waa dubbatu xiinxalee ilaaluu hin danda'u. Kanaafuu ati waan hojjettu kamiyyuu ofii keetiif dalagda waan ta'eef beqqaan jira, hamileen sin cabini, itti fufi. Atuyyuu hin dhageettu, beqqaan Sirba Usmaayyoo Muusaa sin confidence jaan. qabda. Galatoomi, wallahi galatoomaa. Ani Usmaayyoo Muusaa sin jaan. Irraa naa kenna. Muusaa. Irraa naa kenna. Hayyee, sii kanini. Wanta takka like warra commentii naa barreessullee dhageeffachuun dirqama kiyya waan ta'eef, dhaamsi dhaamsa naa kennanii, obboleessi keenya tokko as jalaa kakatee, "Ani hoggaan kiyyaa 38" jedhe. Nama ganna waggaa 38ti. "Nasraa kama dhugaa jaaladhaa. Jaalalli ani siidhaa qabu immoo ka obbolummaatii miti. Jaalaluma normaala kama akka namni baay'ee waliin yaaduu san, ka akkanaa san jaaladhaanii" jedha. Kuni dhaamsa ani bakka isaa bu'ee sii dabarsu. Anumaa gochuu hin danda'u. Commentii dubbise, like onnee dhoosee jira, amma isin xiqqi godhee onnee. Mirga kee baatee jirta, dirqama. Gara kaanii Achi waa barbaade. Ati mirga kee Amma ree baatee. qabsoorra jirra moo, amma jaalalarra jirra moo, amma enjoy godhaa jirra ree? Amma enjoy godhaa irraa, like dhaamsa bichaa dabarse, dhaamsa kiyya biraan naa ga'e waan naan jedheef dhaamsa. Dhageenyee jirra, bakka Rabbi si haa jaalatu jayin. Bakka Ee, ka jaalala jechuun nama nama jaalate, nama nama jaalate gaanii eebbisan gaa. Hayi. Achi deebii Laa barreessi. isatu Achi deebii jecha isaa hubadhu, Nasraa, jecha isaa hubadhu. Maal jedhe? "Ani jaaladha, jaalala obbolummaa miti kiyyaa" jedhe bara. Jecha isaa hubatte? Ee, hubadhee jira, garuu ani Akkam goota ishee? Jechuun sagantaa jaalalaa anu qabu Ozaan guyyaa waa'ee jaalalaa dubbanna. Akkasi deebiin hin danda'amu. Yaa. Hojjettanii jirtan. Yaa, sirba Usmaayyoo Muusaa nu bani. Sirba Usmaayyoo Muusaa ishee Nasra. Weellistuu keenya. Maayina Ani qaanfadhe, bakka jaalala jaalala baay'isan himee na dhiisaa. Bakka onnee na dadhabde. Jaalala ana sirba. Onnee kana dhaquu na jee namni hundi. Wayya ulfina isaa baadhachuun dadhabee niin dhabe rakaasaa, way bada jaalala, way bada jaalala. Keenya sagalee boo'ichaa Okay, mucaan amma Nasraan ni jaaladha, jaalala onnee jeessan gurraacha moo diimaadha ni wallisaa Waan fi. biraati. Magaala bareedaa wayiiti. Bataam bareeda. Bareeduma jechuun maashaa Allah. Bataam itti bareeda, nama ila qaamni isaa qaama ispoortii akkana nama akkana jiru. Mul'atu. Bakka sirba kana isaa fi wallisaa dhaggeeffadha. Okay. Maqaan isaa hin jedhu. Uzeyfaa. Isaan miira keessa ol kaase. Uzeyfaa. Yaa. Okay. Bakka Uzeyfaa fi sirbaa. Okay. Amboonuma boona khiyalal sindabreensa madoose khiyalal sindabreensa madu Ragama kote Uzeyfa nattu goruu didde, irre natin jirre sabboona nattu toluu didde. Akkan. Sabboona Oromoo Tosha daddafiyya isumaan banaattee sente onneetiyya Uzeyfa. Akkan. Akkan. Maaluma qaba awwalayyuu anayyuu sanuma akka Nasraa kana na qabe nama yoo namaa galu kan. Come on, man. Ah, Badrachin. Hasaaba jijjiiruu fi gara Nasraa? No, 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 no. Amma akkas hin ta'in. Just namni namaa hubatu dasa nama jedhaan. Bakka. Nasraan haga ammaa kadhannee, sirba jaalalaa kadhannee nuun sirbin, amma sii sirbite, ati abbaa carraati. Bakka. Itti himila. Ani sirba qabsoo danda'aa jette. Sirba qabsootii gaheen kiyyaa, sirba jaalalaa irra hagana hundaa miti ganaa Ati dubbisa. sirba beektaa, ati sirba jaalaa karee kam nu sirba sirba hojii? Waraabadhee jira, post godhadhu jedha obboleessi kiyya. Ah? Waraabadhee jira, post godhadhu jedha. Wallaahi jedhe. Wallaahi. Haa godhatu, waan isaati gaa inni gaafata bakka. Naqi Ani keessaa illee amma. keessa galee, yaa Rabbii. Muramtee. Si muramtee jiin. Tiyya naa mura bannaa taachuu irraa na muraan. Atillee moo suuraa Irraa jirraa na mura. Warri Suuraa post keetir gootan suuraa please. keetirrallee suuraa qoye kan Nasraa malee, suuraa keetirrallee, katuuwinirrallee, kiyyarrallee footoo Nasraa gara lamaan, footoo Nasraa godhee gara lamaan suuraa ofii godhee haala xafatu. Lakki, akkanumatti haa maxxansu. Waa'ee fuula keessan cuftan isin bari ati abbar abbaa talaallaa fiidha. Ati faan akkamitti raaf Isii rakaa isitti of gurguraa bar, anillee keessa galee irraa na muraa, keessaa na baasaa, keessaa na harkisaa, itti na deebisaa waan afaan Oromoo. Sumayyaa gaa nin sirbaa fi harmaan dhoyfadhaa walitti hin taatu. Akkuma sirbiteetti harmi si mul'ate, obsi gaa, maal godhuu dandeessa? No, wallahi. Gabaa bayanii, gabaa bayanii maana Kalaas laalta. warri miidiyaa laal nu jennee fidhiisu warri miidiyaa. Amma ati yoo sirba jaalaa sirbattee karaa hin badini, erga xoo'anii sirbi, erga xoo'ii isaanii. Akkas. Yeroo isinii faa sirbeeti. Ani sirba, ani safara sirbaatii maal godha sin obboleessa kiyya? Sirba jaalaa, ani sirba jaalaa osoo sirbe isin bookkisa malee. Ati Mee jaalalaan walli si nu tokko. Aga dhaabi, dhaabi. Anuu osoo sirbee isin boochisa malee. Jaalalaan nu boochisteen. Anuu osoo sirbee isin boochisa dhugaa. Kana walli si bakka kana tuwin. Jaalala dhugaa ta wajjin buuqannee eegaa akkamiin taaya boontu fageenyaan na dhoowwe. Anis Ingilis taa'een siyaasa. Akkan. Atis Afrikaa teessee na yaadda. Obsi wal arguuf jirra qashtiitoo. Amma sittuu salaamata. Ee, nu fixa jaalalli baran. Akkan. Nu fixa jaalalli baran. Bakka egaa keessatti deema. Barri 2024. Bari keessattuu barri haaraan Itoophiyaa 2017. Yaa bara jaalalaati. Jaalalaan lafarra nu oofee. Kuwiin hin boo'in haa, mucaan kun ho'i maarree gali. Inni maal jedhee sirbe beektaa sirba kan? Ani jaalala ta'een si yaada. Wanta jedhu san maashii ta'u jedhaa ture. Maashaallah, hadha waan san bira taree jaalaluma jedhee sirbe guutaa san. Uff, dasti. Way Oromoon kun way faamiliin kiyyaas jalaa gammachuu seetaa, kuunni kofla, kuun onnee barreessa, kuun na dhungata, yaa faamilii. Ah! Akkasuma jiran jaalalli kee ajjeese, asitti illee nuufi miti, jaalala kan ibsaa jiran siif. Galatooma hunda keessa walla. Na jala taa'anii siif jaalala ibsaa jirtan jiran. Galatooma jiru. Nasraaloof, Nasraaloof kana faamiliin. Hojii keetiin jaalatamte, sitti hin amanu. Oromoon jaalalaan beekama, bara kabajaan beekama Oromoon. Akka Wayyaan tuni waa irra buusuu fi explain godhuun tokkoffaa. Mee waa sirbe? Ati waa jedhi, mee waa jedhi. Takki waa Mee jedhi. waa jee dhugaa. Sirboo waa jee maanu jee mee sumeeyyaa. Isin shara shara kana bakka. Laaleej. Oromummaa nu hin Hai, uummanni mana kiyyaa mul'atu jedha. Mul'adhaa Nasraa miinatti? Mul'adhaa? Nu bira hima jirti. Mul'atta, dubbusha taatee mul'achaa jirta. Usmaayyoo Muusaa, Usmaayyoo Muusaa dhangaa jedhasi. Usmaayyoo Muusaa yoo Nasraa taate malee nu weellisaree saayiboo. Sirbi Usmaayyoon hin booya na dhiisaa walla. Okay. Gara walla hin booya. Ifam. Sirba Sagantaa qanii biraatiin qabaa fi beekaa. An sirbaa caaluun hedduun dhaggeeffadhaa jedhanii dhiifama naa godhaa wallaahi. Sirbuma caalu yoon itti bane bakka kan dhaggeeffachuu hin danda'u. Bilaashi, miira keessa nu galchitaa, dhiisi. Kama Yaa miira biraa keessa galuurraa biraarra nu bahe sirbuma fi. Yaa jaalumas jaaluma taphadhaa yaa. Fataa na gootanii, anillee fataa jee wallaahi. Anumaa gesseeni sin fide. Yeroo misa walitti qabamnee bara. Wallaa. Wala anaaf Badruun daqiiqaa takka akkana waliin haasa'aa osoo jirru ati itti ergattee si jala qabee maasalaam. Yaa. So Farhaan amma Baddeessaa. Ganama kaa nuti ganama kaa fuulii deemnaa miree nuti. Okay. Sirba Farhaan Baddeessaa takka irra nuun baatuudha. Sirba Farhaan Baddeessaa. Aboo meejarri Faransan na qaba lawan Oromoo kana mufachiisuu barbaadu. Meejara sirba tokko yeroo itti amantee wallista sii galee. Akkan. Yaa. Harafa kee buusaa yoo Yaa. Akkan. Dhugaa himuun firummaan balleessu. Weellistoota baay'eetu madirakii gubbaatti baheetiin of salphise. Yaa, serious. Istiidiyoo qofatti gallakkisuu baratanii, istiidiyoo qofa gallakkisuu baratanii, sagaleen isaanii babbareedee bahee gaafa madirakii gubbaa bahanii jedhan qofan naqabe እዚህ ጋር kana. Yaa, amma sirboota Kadir Sayyifaa jira laa. Walumaa jaalannee nu laachuu duraanii raabuma keenyatu waliif nuun qoodini hiree maal goonagaa hiduun dandayanii hin dandayanii imimaan jaalalaa kagooyaa dabaane sinna yaadachiisa waa sinii raanfanne sinii raanfanne. Badruu, sirba kana qabadhu. Nu mana ajaa'iba guyyuu hammaarraa osoo wal jaalannu wal dhabuu keenyarraa yaada koo garaan hinaafne koo sirraa hinaafne sirraa. Akkan nafnichoo. Thank you. Akkan. Galatoom, galatoom, my sister. Yaa. Hola. Maali gaa? No, sii miti malee. Nasraafis Asirratti hin deemti. Wanna Sumayyaan akka obboleessi keenya Badruu nuu jedhe asirratti hin deemti beektaa aga ati afaanii illee. Amma sana jiraan. Sobanayyamuu garaa jalalaatiin dadhabeani kottuu lalanii osoo lubbuutoo nan baafne yaanni. Akkan. Maali gaa? Dhumne wallaahi bara. Amma Dhugaa fayyadne malee. Amma anayyuu jaalala deebisuu deemaa jirta. Bakka dhaabe, lakki lakki. Roosaa dubu godhi. Akkan adabadhee iyyuu malee. Dhaabne. Sirba sirba mata sirbisiin kennu isin sirbantanii. Sirba Karii Said. Adir Said. Tokko beekan kanaa miti konnoo tokko. Okay, qoy mee Nasra sirba Haacaaluu foon hidhu san nu sirbuu dandeessaa? Sirba Haacaaluun sirbootteerti, dhiisiin. Sirba Haacaaluu. Sirba Usmaayyuu Muusaa. Sirba Eebbisaa Addunyaa. Okay. Sirba Mustafaa Rawwee. Sirbuu hin danda'u. Sirboota hanga kanaan. Wallaahi sirbuu hin danda'u. Adnaan Muhammad. Sirba Kadir Said kam jetteeni iyyuu si'ati? Sirba Kadir Said tokko. Kami? Amma yaadadhu yoo irraa hin Ammallee afaanirraa na bade, sirbaati waamuu barbaadde san. Yes. Gizee wayii dhiyoo tana, like waggaa 2 dura moo akkana, TikTok irratti akkana fiigaa iyyuu akka malee fiiga. Yaa. Yaadee yaade yaadee yaade ka jedhu tokkooti. Yaadee yaadee. Yaadee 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 na yaadu waatee yaadee. Kanaaf. Tuuti waloltu namootaaf gaafadhaa deebisinaaf jiruu waldabuunoo maaliifi. Ani kana jedha garuu. Atuuni beektaa waan wallaaltu hammam turtus duuti waan ooltu meenan irraanfatin hammuma jirtu. Akkan. Hasan hin jedhu. Okay. Galatoom. Haa barbaadu tumee qoy. Ana kanan natti tola. Washitti ma. Sirba araadaa araadaa beekti garuu sirbi qabattillee araadaa araadaa bicha. Namatti araadaadha. Washaayyeen nuti. Laanta. Yuushii. Aboo Kadir kun bar sirba bar madda jaalalaati aboo. Kadir Said. Odaa comment dubbisaa jirta miti? Yaa, akka malee sii dubbisa. Nu hoo goobanaa jedhanii, mee maaluma dhabee namni qabu jaartii jedhanii, nu jaartii hin qabnu, atillee dhirsa hin qabdu. Reeba sireen aboo san dhiisaan ta'u. Ijoolleen qaatiraa bultii halkan guutuu dhaabbatti adaba godhaa. Almaas Tafarraa jedhaa jedhan garuu baay'inni nama Almaas Tafarraa, Almaas Tafarraa, Almaas Tafarraa yaa. Kamiiqa? Gaara gamaa gamanarraa sagalee dhagayamaa. Bilbila jaalala teetii onnee torra na dawaamaa. Siif dhufe, siif dhufe, kunoo dhufe, kunoo dhufe, ollaa keetiin jira. Kottu dafii na biraa, na biraa. Na qabi badiru. Wayi sagalee teleyoonaa lalarraa dhagee. Maal irratti? Gammachuun ibda beekeessi garaan na booyee. Akkana. Akka roobaa imimmaan ija torraache. Akka roobaa imimmaan ija torra. Dhiisaa gaa, yaa kee bakka anu jaallatti nu dhiisaa gaa, dhiisa. Dhugaa dhugaa, sirba kana hin dhageeffadhaan dhosse. Maal rakkoo qaba? Sirba jaalladha. Badru, haga ammaa sirba banuu dadhabdee? Barbaadu jira mucaan. Barbaadu jira. Hin mul'attu, hin mul'attu. Uummanni uummata hin kijibinaa, ni mul'atta. Wallaahi ni mul'ata, si sobu. Hay, maal Sirba kijiban? Sirba raappiin beektu ree, Nasra? Raappiidha. Raappii Oromoo yaa. Oome. Badamma labbaasa hamma yoomitta nasaasa kennaan dhumu gidiraani ምናምን እያልሽ አትመጪም? Hawaasa sirba dhiiraatii bar, dhiiraa wallisaa. Raappii goota kaa, like achumatti maa kan sirba Kadir Said wayita sirbitu sirba dhalaati? Kana wallisinaan ji. Kan kee baranni hundarra caalaa ajaa'ibuma. Garuu ni beekaa.